Dubbii isiitan dhuguma godha. Biraati bar namni dhugaa si isaa bargisee akka itti haasoftu. Ay maakii kun sobaare eegallee karaatti dafee wanna jaarsi namaa mi'aawa. Janajjanaa irratti mi'aawa garuu jaarsi nama bismillaahi. Ati jaarsa ati bareedduu tana kun dumbushee tana qoonjiyee dumbushbush yaalsh naat tokko luqqisuu dhabdee maal goota jaarsi namaa du'e bari fiifuu sun. Nin kaasa kasa du'e sana. Maal haasa'e inshaallah mootota akka Gootittii godha. Oromoo baga nagaan dhufte. Gootittii Oromoon qabdu. Yaa rakkoo haaraa wallaahi jaarsi namaa bar mirxiidha. Wallahi namni laal yaalti yatim yaaltan agdaa zeero zeeroon qab gootetuma dhiirri ሲጀመር የመጀመሪያ ወንድ ማለት የትም የትም ነው jechuun በትዳር ማለት ነው። አንደኛ አንደኛ መሆን አለብሽ እንጂ የምን ሁለተኛ ነው? የኔ እናት ምን ሆነሽ ነው? መጨረሻ ሀቢብቲ መጨረሻ መኪና ጋቢና dura taa'u tola malee duuba taa'uun hin toru bar. Dura garuu laali yoo namaa kiyyee amma ka'ee siingiriin xaaxaa qaban dhiisnurraan waan hin dulloomeefis jaarsa namaa naa wayya dulloomeetiin jira. Dulloomeetiin jira. Yaa umriin kiyya waggaa 36. Akkas taanaan hayii kame ni jira bara haariyame fooqirraa jaakeenni ganda. Single baby moo single baabaa moo single dad? Single daddy. Yaa bakka aniin fadhaa rakkoon qabu kan fooqirraa. Haara rakkoo haa dhufu haa dhufu. So gubatee jireenyi yaa rabbii jaartii nagyaraa kan ijoo dhayxee romance garsiista maal gootaati kan namni waliin jiru dhayxee waliin gubatta batiyyee. Kan namaa mi'aa kan bar batalee kan ጓደኛ hiriyaa kiyyaa ta'e immoo natti tola. Laal dhaggeeffadhu ሁለተኛ ብትሆኚ ማለት ነው ወንድ ልጅ በቃ talaa dubartii qab ofii isii dubartiin takka takka of gatti galee of namni ofirra dalagu qabu fo'a bilic jugum jettee nyaata kee maal kee fo'a gootu እሱ የሚያደላው እናቴ akkuma laal sareen bikkatti tolee bikkatti isii tolee ciistii jaarsan beete. Of course. Akkati jechuun maan ሁለት lama yoo ta'ellee namni lama ta'ullee jechuu lameen kun takka takkarra numa caalti sii galee. Of course. Sammoota dubaas akkam taate. Rabbi sodaadhu nu galcheetti takka. Gata jijjiirtee moo? Uummata. Yaa single daddy wayya gizeen akkanatti ilaalu. Jaarsa namaa jechuun guys jaarsa namarraa yaada isinii jijjiirsiseen jira. Isinii jijjiirsiseen jira shugguxii alhamdulillah jaa. Kan fuudhamee Guys qabee qaqqabee jijjiirsisee yaada isii. Ay maakiyya an bar jaarsa namaa akka qallaalitti hin dhiisu bar lubbuu. Akkam? Akka qallaalitti wal hin dhiisnu. Akkam? Fatiha namni barbakka namni bultii qabu ganaa asi manatti sin galchuu waraadachis Eega galii yaadu comment maal ba'a? Ati eeggadda garuu maakii footoon sun deema. Oh my God. Annatti toltaniin isin laale garuu qarra sun jedhee bakka sanatti. Raqqarru nuun hin jenne. Yaa. Asii quban qabu erga footoo kaane booda argine barsi. Eessaa quba na qabdani isin mataa kiyya gubbaan romance hojjettanii. Bakka hin deemetti romance narratti hojjettanii. Mana aslii deemu romance natti hojjete warra romance hojjetee hin beekne faan romance natti hojjetaa bara. Yoon mana reedii deeme yoon mana hamsaa deeme akkasuma rabbumaan xulluxullee ganda keessaa na godhe. Ati sitti dabalamtee kunoo duraan jara qofa ture mubaarak gammaa darbate. Ati Fatiha dhaggeeffadhu yaa bosi namadhee rabbii jeetiti hamiillee wallahi waan badan maal jeesee hamadhi ni beektaa deengadda. Fatihaa tanaaf sababa Fatihaadhaan mana toortaa keekii banuu qabaa akkanarraa bittu jee seenaa. No ara anammoo hadha namni wayii waa'ee keetii natti hime. Dhagaye mana keekaatiin banaa sababa isiitiif jechuun bakka keeka kana namaa geessitaam gizee hedduu akkanarraa bittuuf ni beektaa manatti hojjedhaa na ajajadhu wallahi Fatihaa naa sii dalagaa. Footoodhaan sii hojjedhaa na biratti na bira hojjedhu na biratti. Wallaa amma nama wayii surprise gochuu deema. Miskiina rabbi si haa Sanumaan hin jeeni beektaa Fatihaa. Wallahi akkana hin jeela natti naariin maal jee Fatihaan keeka duraan ni beektaa Fatiyyee. Dhiifama naa godhiiti, duraan keeka rakishaa tokko bittee fidda. Inni haa keekni ati fiddu. Amma keekii Allah waan namaan jees namni natti aarus nama ni maamire. Amma jeellaa Fatihaan, wallahi keekiin dheengadda fidaa jirtu kun, wallahi keekii firjee keessa kaa'ee shaayitti danfisee guyyaa meeqa nyaadhe, ni mi'aan jahin. Duraan ati gabbaanaan firraa silaallecha keenya mi'aawu. Ay, maal. Amma jeen bikka jijjiirtee jirti, eessaa fidde jeetiin laalu ture waraqaa, wallahi ni mi'a. Astaghfirullah laazim. Bakka daggamamuu qaba maakiidha keekni kun Oromoo. Wallahi keeka Fatiyyaa amma Daggami, daggami, kalibbish na wallahi duraan hin mi'aawu keekin. Ganda kana keessaan bitaa bar. Qaalii bittamii haa amma qaaliidha lafa. Ammaa qaaliidha, kan duraanii 304, 350. Akkuma ta'ee haala akka duraanii sun bar ni beeksista amma. Garaa faana shintibeetii na fiiksisaa barre, isa duraanii surprise godhee. Ati maamila maan taane discountii siifaa godhanii. Ta'ee bara amma naa godhaa jiranii bara. Fatihaa wallahi miskiinaa bara. Fatihaa koo qubu garuu dhaggeeffadhu. Fatihaan afaaniin jajjartu malee Akkas qubna jedhan. Garanyaa naatu wallahi hedduu qubna gara gaafa nam tokko beeyte bakka nama san respect goote kabajjee ni dhufti. Sila alti yoo si dhukkubees, yoo aflaa qabaates, yoo nama namni si dhufes bichaa nama kabajjisni galee garuu xiqqoo hin Maakii jarjarti nama malee. Wayitu naa hime maakiinii. Hin jarjarti garuu xiqqoo. Maakiin naan jedhani har'a Fatiyaan kun akka bakka jira miti, nama guddaa wayii, bakka haadha keenya waan waa fuutu malee mana namaa deemuu hin dandeessu jette jedhani, mana namaa teessee ati. Fatiyaan kun akkasi. Fatiyaani mana namaa waa fuutee deemti, yaani ni jiraame harka duwwaa deemuu feetu, hin jaallattu, mana namaa gizee deemtu harka qullaa hin deemtu, gobaziidha wallaahi. Ee haasi faarsuun ture nama Yaa na biratti. faarsuu turteedha. Fatiyaan nama gaariidha, gizee nama bira dheexu waa qabattee dhuftii, nama laaltii akka nama guddaatii. Amalli si bakka akka nama guddaatii iktiraama qabdii, bikka isaan sanitti xiqqoo garuu ni jarjartiin sin je'ee. Yaa akkas. Ee bikkin itti jeellee nama dhufee si himu ni beektaa, saniif hin jee. Sagalee ol kaasee hin jee.